تكو خمال كينيا خمال سيكوبن من دوت أموغا برينتو شيخ كمال كينيا ماري أبا خيتي جتا أبان كيني مسرا دلو اتفاق نما خنفا خمال ربو ماجي خمال كي يرو الدون سياركا خمال شيخ أنوار فان ديو سيبريدو فاني خمال شيخ عبد السلام فان ديو سيبريدو فاني خمال سعودي تكسيتا جيو جدابتي خمال شيخ عبد الحكيم فان سيو جدو فاني خمال ما كان نوغوتا خمال وه ما رسولتك كيستا خمال وه سنوري سيغا خمال خيا وه قسل لي ماتي كيس ما واقو قوتو تلتي كيس تجارب باقدات اللي ماتي كيس خمال مالي خمال بينبي تيسيمو خمال برينتو مكان ماتي كيستا مالي خمال أكس قولو شو مالي أتي بريدا مال فكاتو وان فكوت سنو كان سرادة جو خمال مالي ربي وكوان سرادة جو مالي خمال نمني عافو ربو ما سكال كتير خمان خمال مالي ربو ما كينيا في اللي كم كبجاد أمني وا سيقول سيتن جراس الرئيس ولا سينجي مترو مرتين سينجي الرئيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوليان كنور أفان كنا دقيتني واي مراتا أسرة amantii da'oo godhatee asirraa lallabu kana wal qabatee duulli hedduu narratti godhamaa jira. Boleeyyan keenya waan isin hubachuu qabdanii maraattuun gandan qabdu godina kam keessayyuu maraatuu danda'a. Machaa illeen gandan qabu. Oromooti waan hubachuu qabdan. Namni asirraa ol bahee amantii da'oo godhatee qabsoo da'oo godhatee qabsoof maraadhe uummata Oromootiif akkas ta'e diinii na jalaa tuqame jedhee machii ofii ibsatu jaalaluma diinii jaalaluma qabsoo isinitti fakkaatin waan itti maraate san waan irraa maraate san lallabaa jechuudha. Kanaafuu warri machaan kennamaa tuqama jettanii gandatti of galchitan gandarraan maraatan biyyuma keessaa bahee sana mararraa maraata. Kamachaa illee ganda bakka bu'u. Machaa kana fuutanii gandatti galchitanii warri duula narratti bantan akka of eeggattanii isiniin jedhaa jechuudha. Ooftanii machaa asirraa amantii da'oo godhatee nama arrabsu. Iddooffatee akka hiddi onnee isa citutti lallabu kana nama amantiif quuqame fakkeeffattanii warri duula nurratti bantan dhaabbadha. Gandatti walgalchuun gaarii miti. Namuu ganda keessaa bahe. Yoo nama faarsuun gootota faarsuun ekeraa arrabsiisuun yoo inni ol ka'eetiin gootota ani ilma akkasii jedhe kun ol bahee sababa isaa gootota arrabsaa gootota mataa gagaragalchaa jechuun hayyoota arrabsaa jechuudha. Aslan namni daawaa godhu tokko wanni inni goototaan uf dhaaduuf wanni suuraan uf dhaadus wanni inni daboo kadhatuuf hin jiru jechuudha. Yoo naamusa itti waa himu wallaale malee yoo hanqinni akkasii qabaate malee wani nutti baratame tokko ol bahee asirraa boo'ee qifatee jenna eebanne diinii kennaaf akkas ta'e eebanne qabsoo kennaaf kola'e kuni waan nutti baratame jechuudha. Tasgabbaanii ilaaluun barbaachisaadha. Sababa maraataa kanaatiif iyyansa hedduutu deema lallabbiin hedduutu deema. Ani maraataa kanaani maraattota akka teetii waliin oolutu si barbaachisa. Maraattota soqee waliin maraatutu barbaachisa malee maraattonni aslanii lafarratti yoo maraatu bakka maraattonni jirtu dhayitee achi oolti jechuudha. Gabaa maraattota akkana waan ta'eef isin warri maraattonni gidee isaan olii gad deemanii asirraa iyyan ebaluun keenya nu jalaa tuqame jettanii kacarraa argatee guyyaa tokko inni afaanitti isin fincaa'e faaxonni akka maqaa kiyyan dhoofne maqaa keessan seexaanni haa dha'u. Kan diyanarraa geessanii ilmaan bareentumaa kana sadeen bareentumaa kana waan na diiganiif qaama qalbiitiyya ifiifuu rabbi walitti naqabi jechuun jira tana gubbaa adda na facaasuun sabni Oromootis narratti isin hin dhiisu jechuudha. Yoon akkanaan du'e garuu sheenaa qabadhu akkasiin na gootan kanaan. Dhiifama waan isaan narratti hojjetan dhala. An jaalalatiin yaama
ummata faca'e naa ijoolletti ijaaraa jeetii yaaba. Akkuma isin beektan kana ummata argee kana bifa hedduun itti duuluudhaan lafa isaan irraa ummata qabaatan hiyyoomsuudhaan qabsoo ummata Oromoo irratti biyya iyyuu faffacaasan. Kanaaf ummanni Oromoo hundi garaan isaa mataadha. Ummata nan bakka jirraa walitti qabachuu jiru. Ummata direerra narraa faffacee shamarran irra barachuu dadhabanii direerra faffacaan kana lammata naa harkaa facaasoo maal jechuudha. Mee saba Oromoo naa laalame. Mee dubbii xiyyeetan naa laalame. Arra shamarran Finfinnee keessatti diree hunda irratti narraa dhangalaanii dargaggoon beenzila dhuyti. Haawwan akkasii ummata qabaataa akkas godhan jechuudha. Osoo ummata kana obsee jiru kulaa sharrii natti banuun maayesho. Isin waan feetan goota rabbiin kiyya isin wajjin jiru. Naa wajjin jira. Tumsa caalee Allahuudhaan qaban ummata kana irratti. Saba Oromoo hundaaf.